Wallabdee waggoota afran darbaniif naannoo lixa Itoophiyaa bakka adda addaatti deemaa ture xumura dhabuun lammiileen gatii kaffalaa jiru jechuun waldaa walgargaarsaa fi misoomaa Maccaaf Tuulamaa ibsee jira. Pirezidaantiin waldichaa obbo Dirribii Damusee akka jedhanitti rakkoon nagaa biyyattii keessatti waggoottaniif mudateef furmaanni karaa nagaan haasa'uudha. Mootummaan nagaa uummataa eegsisuuf qaama kamuu caalaa itti gaafatamummaa waan qabuuf karaa ittiin xumuramu barbaaduu qaba. Waraanni kun jechuun ibsaniiru. Keessumaa haalli amma Oromiyaa lixaa keessa jiru yaaddessaa ta'uu pirezidaantiin waldichaa himanii jiru. Karaan lamaanuu walitti adeemanii inni dhugaan kootu na jalaa jallate jedhus dhuguma si jalaa jallate moo si jalaa hin jallanne jedhamee gaafatamee yoo dhuguma jalaa jallate ta'e dhugaan bakkatti adeemitu. Humni hin hojjetu kana booddee hin hojjetu badii dabala. Kanaaf isa mirga kootu cabee kanan gaafadha jedhu lakki mirgi kee kana malee kana gaafachuun sirra hin jiru jedhee inni mirga koo cabe jedhus immoo yoo darbaa gaafate ta'e bakka silaa dhaabachuu qabu irratti dhaabatee karaan lamaanuu walitti adeemuu qabu. Mootummaa jechuun abbaadha haadha. Akka normaal akkuma guutuu addunyaatti yoo ilaalle badii karaa kamiifuu dhufu gara caalaa isatti gaafatama. Maaliif gibirri kaffalamee filmaanni godhamee fi ati nu hooggane ati nu bushe ati nagaan ofii jedhamee itti gaafatamni waan irra jiruuf isa caalaatti itti gaafatamuu qaba. Isa lolu sana akka qabbana buufatu itti gaafatamni kan saatiin jedhaan. Waggoota lamaan darbaniif waldichi qaamni dhimmi ilaallatu mala adda addaatiin nagaa biyyattii akka buusuuf gaafachaa kan ture ta'uu ibsuudhaan mootummaan namoota dhuunfaa fi jaarmiyaalee karaa miidiyaa hawaasaa fi kallattii adda addaatiin haasawaa jibbiinsa babal'isanii fi miidhaa geessan irratti tarkaanfii barsiisaa fudhachuu akka qabus ibsaniiru. Calqaba waraanni kaaba dura Oromiyaa keessatti calqaban. Inni kaaba karaa nagaatti adeemaa jiraachuun isaa waan gaariidha. Isa inni kanallee akkuma kanatti dhaabachuu qaba. Garuu attamitti dhaabataadha. Duraan dursinee kan dubbataa turre warra labsii jibbiinsaa, labsii sanyii irratti hundaa'e, labsii nama kakaasu hojjetu kana yeroodhaan seeratti dhiyeessaa jara kan afaan qabsiisaa jechi kun dogoggora jedhaati sabaa himaaleedhaan himaa jennee daddabarsaa turre mootummaan gurra tokko iyyuu nuun kennine jarri kana dubbatan jarri akka kanatti akka namni garaa jabaatee wal ajjeesu godhan ammayyuu namni isaan gaafate hin jiru. Badii kanatti itti gaafatama warra ajjeese qixxeetti warri gareen tokko irratti hidhatu jedhu warri gara jabeenyaan fixaa jedhu warri yoo namni tokko du'e nama dhibba ajjeesaa jedhu kun safuudha. Warri safuu kana cabsee dubbate seeratti dhiyaatudha yaadni keenya. Walitti bu'iinsa naannoo Oromiyaa keessatti deemaa jiru dhaabuu fi mariin nagaa furmaata ijoo ta'uu waldichi ibseera. Gama biraatiin mootummaan rakkoo nageenyaa biyyattii keessatti furuudhaaf qaamni hidhatee jiru meeshaa lafa kaa'ee mariif qophii taanaan balballi isaa banaa ta'uu himaa turuunsaan ni yaadatama. Gama kaaniin immoo hidhattoonni naannoo Oromiyaa keessatti socho'aa jiran kan mootummaan shanee jedhee waamu waraana bilisummaa Oromoo jechuudhaan of waaman qaama marii nagaa barbaade waliin mari'achuudhaaf yeroo kamittuu qophii ta'uu ibsaa turuun isaanii ni yaadatama. Koomishiniin mirga namummaa Itoophiyaa dhiyeenya kana ibsa baaseen naannoo Oromiyaa godinaalee 10 keessatti haalli adeemaa jiru yaaddessaa ta'uu ibsuudhaan ajjeechaa qaama hir'achuu fi buqqaa'insi lammiilee nagaa naannoo Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiru dhaabsisuudhaaf mootummaan federaalaa tarkaanfii hatattamaa fudhachuu fi furmaata qabatamaa akka kennuu fi nagaa waaraan akka naannoo sana keessatti bu'uuf gaafachuunsaa ni yaadatama. Gabaasa Sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerraa.